ilmaan kiyya abbootii tiyyaa fi jaallawwan kiyya guyyaa irraa kana baga guyyaa tanarratti nu dhihaatan galatooma. Uummanni Oromoo yeroo ammaa kana keessatti akkamitti jirra ammaan dura hoo akkamitti turre uummata Oromootiif Oromummaa hin himnuuf nuti wanni nuti garsiisu karaa kaleessa uummanni Oromoo goototni itti wareegame sun xurree sun irra deemu namayyuu tuttuudhaamsa dabarsina jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti isin yaamti harmeen naadhi haadhaa isin jedhu. Ilmaan kiyya ta'uu obboleeyyan kiyya ta'uu kaleessa qalamaan dabtara isaaniitiin lolaa turan jechuudha. Wareegama lubbuu hafalan kaanoo dirqama haadha abbaa isaatiin miti harraju dirqama lammummaatii fi oromummaatiin bosona galanii qabbana roobaan nuti firaasha rarrafna jechuudha. Nuti moo biddeena oowwa nyaanna isaanoo nyaachuu isaan barbaachisa. Eenyu ka nyaachisu numa hana jechuudha. Kanaafuu nuti maal ta'uu qabna? Biyya alaa keessa jirra ni dalayna ni arkanna. Qabsoon ittisaa barbaaddi. Qabsoon nama barbaaddi. Qabsoon natti koottaa isiniin jetti. Bilisummaan dirreerran tatteessu eenyu cinaa dhaabbata? Ilmaan siiti. Maal dinnee deemu jirra nuti? Gabrummaa dinna. Kaleessa ilmaan Oromoo allaattiinii fi waraabessi kukkutatee nyaachuu ture sun eenyurraa as bahan? Eenyurraa dhufan? Obboleeyyan eenyuuti? Foon eenyuuti? Eenyuuf jecha dhuman? Eenyuuf jecha wareegaman? Nu jecha Oromummaa jecha ilmaan dhaloota walii dhufuuf dabarsuuf ani gabrummaan yoon ture ilmaaniin akkokko abaaboon keenya itti haa dabru jaanii wareegaman isaan sun. Kanaafuu yaa ilmaan Oromoo haalan labannu tokkummaa haalan jirtu bilisummaan yoomiyyuu taanaan wareegama barbaaddi qabsoon. Yaa ilmaan Oromoo wal jaaladhaa, walii hubadhaa, garaa bal'adhaa. Kanaafuu tokko akkas jee kan akkanan goon kun akkana ta'e baruttuma dhufa kaanilleen ittumas deebi'a karaan kame tokkichuma karaan kaleessa uummanni Oromootti wareegame kana karaan biroo tokkollee nu hin jiru. Kanaafuu dirqama yeroo ammaa diinni nu keessa lollohee waan adda addaa daddalagu suniif nuti maal godhaa jirra? Maal godhu qabna? Sammuu teenyatti ifimuu qabna. Yaa ilmaan Oromoo kanaafuu hundi keessan xiqqaan guddaan hundinuu bakka jirtanitti wal jaartanii wal qabdanii gandummaan gosummaan odoo hin deemne tokkummaan wal qabattanii wareegama dhugaa sun kafalaa. Obboleessa keessan ka bosona keessa jiru sun gargaaruudhaaf isin wal qabadhaa waliin deema. Obboleeyyan kalee culullee nyaatte sun ka waraabessaaf qoodame sun ila ammatti bakka jiran kan hin beeyne suniif mee eenyu? Mee Hamadaan keessan jirra ni jirti? Akkamitti dhufne lafa tana? Maaliif biyyaa baane? Mee booda yaadadhaa ilmoon Oromoo kaleessa waan ture sun hunda. Kanaafuu tokkummaa dubartiin akka dubartiititti hidhaltee dhugumaa suni ka barattus barachaa hidhachaa taas jirtu ammoo ittisa barbaaddi qabsoon ilmaan Oromoo. Itti fadhaa paawundii takka yoo nyaattan pensii 50 taasaa keessa buufadhaa.
harmeen gumaacha barbaaddi. Gabrumma diddi. Lafa siitirratti abbaa ta'uu barbaaddi. Abbaa ta'uu yaala yoomiyyuu hin rafina. Akka kaleessa dabre sun diinni nun bitin ni gaya tooftaan nun qoqqoodin qoodamne nuuf gaya ammaan booda. Ilmaan Oromoo takkallee nuti amantii waliin qoonnu amantiin taabbaati. Oromoo wanni isiniin galinii jira. Wanni nuun galin maali? Yoo bilisummaa qabaanne nuti wanni takkalleen tafagoo nurraa jirtu hin jirtu. Kaleessa gaafa Minilikii fi gaafa dursummaan turre. Gaafa ilmi namaa danqaraa hulaan danqaratee salaatuu ture. Yeroo ammaa hoyoo bilisummaa qabaanne diina keenyallee bakka jiru babal'ifanne Oromoo. Kanaaf andhaamsiniin akka dubartii isinii qabu waan takkittiin isinii qaba. Yoomiyyuu ilmaan Oromoo amantiin addaan qoqqoodamne tooftaa amantiitiin nu keessa loohanii waan addaan nu keessatti nuumin. Yoo nuti bilisummaa qabaanne amantiin teenya bakka iyyittuu nu faana jirti. Kanaafuu lafti Oromiyaa sabaa sablammoota gama qabdi. Addi bilisummaa Oromoo jibbansa ilma namaa hin qabu. Ka amantiitillee hin qabu. Wanni inni didaa jiru hoo bar sirna didee inni sirna diddaa gabrummaa. Kanaafuu wal qabadhaa tokkummaan harka keessan ol qabadhaa yaa ilmaan Oromoo. Haati ta'e kaleessa duutee ilmoon teeti obboleeyyan keessi duratti soddomman itti lakkaa'amee ture Oromoo. Kanaafuu isin wal qoqqooddanii mana keessa waan akkanaati waan akkasitti tajattu sun didadhaa Oromoo. Kanaafuu nuti wal qabannee tokkummaan yaa ilmaan xixiqqaa dardaroo isin wanni isin qabdan wal qabattanii waldee dargaggoo waldee dubartii jaarrattanii namayyuutu hawaasni manguddootis akka manguddootitti nuti ijaarsa keenya jaarrannu balois baru bilisummaan as faanantee jalatti Yoomiyyuu bilisummaan fagoon jirtu yoo hidhatte bichaadha bilisummaan jirti. Yoo muratte yoo dhugaan deemte dhageessaa hahaatinii fi abbaan ta'anii ilmaan lama fuula duratti waraabessa nyaachisan Oromoo ati ciistee nyaatta. Eenyu inni sun du'e? Eenyu inni sun waraabessa nyaata? Eenyuuf jecha du'e? Eenyuuf jecha wareegame? Kanaafuu madaan kaleessa nu keessa jirtu sun ammallee nu keessa jirti Oromoo. Nuti biyya alaa yoo dhufnelleen hawwii biyya alaatiif miti. Wallaalaa keenyatti illee fitti haa qabnu. Kachi gugatallee toftaan fitti haa deebisnu. Karaan dhugaa jiru kakaleessa Islaamaa fi Kiristaanaa waliin qoodinii bakka takkatti karaa Soomaaliyaa wareegaman sun. Karaan dhugaa karaan dhiirtitti wareegamte sun nutilleen irra deemaa jirra. Kanaafuu yaa ilmaan Oromoo guyyaa arraa kan akkana walitti dhuftanii mana kana guuttanii arguu kiyya hodduun gammada. Hodduun isinit gammada. Ammoo namni keenya hammanaa miti. Wiliillee karaan kanumaa dhihaadhaa koottaa. Kanaafuu gumaachaan nu harka bal'adhaa obboleessa keessan ka qabbantee achi keessatti waxalaa jirtu. Bulti fadaa baranni ilmoo fada dhungachuu fada haadha warraaf fada mana bareedaa nuti keessa jirru kana barbaada. Ammoo eenyuuf jecha ka wareegamaa jiru ilmaan Oromoo hin wallaalina. Gurra keessan karaa biroo hin kannina.
ummata sullaalaa yaa ilmaan Oromoo obboleessa keessum kakkasteessu yaadadhu hoggayyuu isin hin dagin gammachuunii fi wanni adda addaa kanaafu yoomuu wal qabadhaa waliin dhihaadhaa Oromummaa keessaniif dirqama jiru hafalaa qabsoon ittisaa barbaaddi jaarmaya barbaaddi hottaa gamana isinin jette harmeen kanaafu galatoomaan dhaggeeffachuu keessanii obboleettii keenya Saafiyaa baay'ee galateeffadha. Dhaamsi waltajjii kanarraa achitti darbu ana gargaarii naaf ta'ii naaf ergamii akka addaatti na ilaalee miti. Uummata Oromoo tokko taane waliin haa jiraannu waliin qoodnu kaayyoo feetan jalatti siriiraa Oromummaa keessanitti amanaa gabaabaa dhaamsi jiru. Galatooma kanattaan suuraan community warra London bakka bu'aa obbo Miruu gara waltajjiitti afeera. duraan dursee hundumti keessan baga nagaan dhuftanii isiniin jedha. Ittaansee warra waltajjii kana nu qopheesseen galateeffachuu barbaada. Galatoomaa waa hundumaatii fi dhuguma dubbachuudhaa fi guyyaan irraa kuni guyyaa guddaadha, guyyaa seena qabeessa jennee ilaaluu dandeenya jechaadha. Maaliif bifa kanaanii walitti dhufuun keenya yeroo jalqabaatiif natti fakkaata. Kanaaf hedduu irraa gammanna. Gammachuu qofaan mootuu hin taane waa guddaallee irraa barannee deemna jechaadha. Kanaaf waan ani xiqqoo dubbadhu jiraate waa'ee hawaasaati. Warri na dura dubbatanii akka gaariitti waa'ee hawaasaa ibsaniiru. Kanaaf waa guddoo waan ani irraa haasa'ullee hin qabu. Garuu waa xiqqoo eegan asitti affeerame waa jechuudhaaf akkuma beeknu baay'een keessanii akka arginutti dargaggoota. Dargaggoonni kun immoo yeroo dheeraa karaa dheeraa irraa turtanii biyyarraa warra dhuftanidha. Hamma tokko rakkoo keessan himattanii biyya kana qubachuu yaaltaniittu yaalaa jirtu itti jirtu kan fudhattanis jiraachuu dandeessu. Garuu hundumti keenya waan himannee asitti hafne sana maal akka ta'e gaafa sana himachuu qofaa otoo hin taane eega himannee keessa dabarree booda maal himannee biyyattillee yoo waan kana keessa akka gaariitti hin dabarre ta'ee egaa biyya keessa rakkoo akkasiitu jira waan ani hin hubatin as gaheen rakkoo koo himachuu keessa hubachuu yaaleera. Garuu kanaa booda maal gochuun narra jira jennee ofirratti murteessuun barbaachisaa ta'a jechaadha. Hundumti keenya waan himanne qabna, akkaataatti himanne qabna, eessatti maal himanne, eenyuun nu wajjin jira, maal jedhamee san hundumaa hin beekne jechaadha. Kanaaf waan jedhame sana dagachuun ammallee barbaachisaa miti. Baay'ee keessa deemnee yaadachuutu barbaachisaadha. Yaadachuu qofaatu hin ta'in hojiirra oolchuutu barbaachisaadha. Namoonni jedhamani maqaa dhaamani yeroo nu gaafatanii maal jedhani eegaas qubattanii booda waan himachaa jirtan kanarraa namoota waan kana fakkaatu hojjetan naannoo kanaa wajjin quba wal qabdu jedhanii gaaffii dhiyeessu jechaadha.
Kanaafi hammi tokko lakkii anooree fuudhufee baay'ee quban qabu gara fuulduraatti itti qophaa'a kan jenne jira. Hangi tokko immoo namaan jira dhuma dhufeeyyuu an hin teenye ilaa guyyaa gabaabduu kanatti gammadan jechaadha jarree sana gammachiifne jechaadha. Maaliifi waan himanne sana toorarra nuu buusa jechaadha. Karaarra nuu buusa jechaadha. Garuu akka jenne sanatti dhuguma tattaafannee moo yeroo sana gammachiisuuf itti waa argachuuf jennee kana jenne isa kana nutu keessa keenya beeka waan ta'eef tokko keessan immoo carraa hojiitiinis ta'ee waan adda addaatiin wal agarreerra wal beekna waan himame tokko ni yaadatama jechaadha. Nama 1,000 yoo ta'e namni 1,000 matamataatti waan inni himateen beekama. Kanaafi isa biyyatti daganne yoo jiraate asitti keessa deemnee kanneen dhimmi ilaalu wajjin wal quunnamnee akka jenne sanatti hojii oolchuu qaba jechaadha. Kanatti aansee maalin jechuu barbaada eega biyya kana dhumnee booda seera biyya kanaa hundumaa caalaa eeguun barbaachisaadha. Biyya keessa jiru biyya ormaa keessa jira waan ta'eef biyya seerri keessaa cabe keessa dabaree dhufne seerri nuttillee dabee seera sana baqannee seera dabe sana baqannee kanas jiru as dhufne immoo seera eegamaa ijaaramaa biyyi kun ittiin jiraatanii cabsuu hin qabnu jechaadha. Maaliifi kana jettee jettanii waan hamaa tokkotu jira asirratti dubbachuu hin barbaadu. Dargaggoon dhuftanii seera biyya kanaa eeguun barbaachisaadha. Waa hundumaa argame jettanii seera sana cabsitanii otoo dhimmi ofii hin dhumini waan biraatti ce'anii yoo seera cabsanii mana murtiitti dhiyaatanii inni kuni waa hundumaa faallessechaa rakkoo himannee dhufne sadii faallessechaa seera biyya kana keessatti hin jiraachuu qabnu hin faallessechaa waa hundumaa faalla'ee sana booda eessatti deemaa qabamnee deemna jechaadha. Kanaafi waan akkasii sana warri waan akkasii keessatti waan hamaan tokko jira keessatti qooda fudhatanii waan kanarraa of eeggachuun barbaachisaa jechaadha. Kana illee addaan baasuun barbaachisaa miti. Kanaafi kana jechaadha. Eega kana jedhee booda biyya kana keessatti baay'een keessan dargaggoodha. Gara fuulduraatti of qaruun of barsiisuun barbaachisaa waan ta'eef barumsatti gattaa'uun barbaachisaadha. Horiin barbaachisaadha, maallaqni barbaachisaadha. Garuu akka amma jirru kanatti haala amma jirru kanatti hojii hojjennee maallaqa argannee ittiin eessa gahuu hin dandeenyu. Wanti gochuun irra jiru waan ittiin shaayii dhugnu waan ittiin buna dhugnu hayyamamaadha waan ta'eef mana barumsaa deemnee gallee mana barumsaa irraa yoggaa baanu paartaayimii isa jedhan sanaa yeroo muraasaa fi waa hojjechuu dandeenya. Garuu barumsa barattanii ofii keessanii galuuf dhaabuu booda immoo deebitanii qabsoo uummata keessanii rakkoo keessa jiru sana itti deebitanii gargaaruun barbaachisaa ta'eetu jiru. Har'aa waan xixiqqaa afaan yoo guutanii booda isin gaabbisiisa waan ta'eef isa kanarraa hin godhinaa jechuun hin danda'amu. Waan hojjetanaa jechuun hin danda'amu. Garuu itti of gattanii maallaqa faayidaa hin qabneefi callumettanii yoo humni keessan har'a jiru waa abaattanii yookiis waa hojjettanii jiru hundaa hojjettanii waa argachuu dandeessu. Garuu inni hamma dhumaatti fiixaan waan hin baaneefi barumsatti yoo gatteessanii barumsa keessan barattanii uummata keessanis yaadataa gara warra dhimma waa hojjetuuttis dhiyaataa qoodas fudhataa waa gochuun hin danda'ama jechaadha. Ani tokko kanan gochuu barbaada. Sana booda hawaasi kun asitti ijaaramee jira waan ta'eef hawaasa ijaarametti dhuftanii hawaasa kana jabeessuun humna haaraan itti darbatanii fudhachuun kan keessan ta'a jechaadha. Kana jabeessuun kan keessan ummaa ta'u karaa hundumaa bitaan mirgaan karaa adda addaa waan ofirraa facciftantu jira jechaadha. Inni biyyarraa biyyi kun han keessan bitee taa'umsa isin dhoowwee biyyarraa isin ari'ee baraa keessa baatanii lubbuu keessan qofaan asiin geessise as immoo hawaasa kana ijaarame kana isa isinitti jirtan kana homaan beektan jedhee cinaan dhufee quba isinitti dha'ee yookiis hunda keenyatti quba nu keessa galchee karaa sana babal'ifatee isa kanallee akka biyyarraa nu ari'ee hawaasa keenyallee dhiigee adda nufaa facaasuu barbaadaa jechaadha. Isa kana kan eeguu qabu eenyudha? Nutu eeguu qabaachaadha. Nutu eeguu qaba. Karaan inni nutti dhufu
karaa ifaa ilaa kunnoo achiin dhufaa jira asiin dhufaa jira karaa jallu miti eega as keessa galee booda eega as nu gahee boodati agarree yoo ofirraa faccisuu yaalle hin dandeenyu jechaadha. Garuu otoonni as nu gahin bituunni kokkee hin qabin dammaqnee ofeennee hawaasa keenya ennee hawaasa keenya tiksinee waan hawaasa keenya nurraa barbaadu gochuutu nurraa eegama jechaadha. Kanaaf of tiksuun of jabeessuun hawaasa keenya illee cimsuun nurraa eegama waan ta'eef ani kana caalaa waan ani isinitti dheeressuu hin qabu. Baay'een namootaa dubbataniiru ammallee taanaan waan hedduutu isin eeggataa jira waan ta'eef barumsa keessanitti jabeessatanii barachuudha sadarkaa hamma isinii danda'ametti deemuun barbaachisaadha. Kanaaf ammallee kanatti akka jabaattanii isin gama kootiin yaada koo dabarsaa hamma danda'ametti seenaa Oromoo maal keessa darbe maalinni Oromoo jechuun maalinni seenaansaa yeroo kam maaltu ta'e yoomi Oromoon kan cabe maalinni sirni gadaa tokko keessa gadaa meequu ibsaa jedhama. Gadaa kan biyyattii keessa isaallee akka sirriitti qo'anne as geenyeeti gatteenyee qo'achuutti kaan jechaadha. Biyyi kun iyyuu jabeenya jechaadha qo'achuun iyyuu. Kanaaf waa'ee keenya waa'ee sirni gadaa maal fakkaata isa ka'ee isa ga'e maalidha isa jedhu kana nutu beeka jechaadha. Dhagaarraa bahuu dandeenyu barsiisuu qabna jechaadha. Nutu dura bu'ee barsiisa jechaadha. Seenaa Oromoo beekuu qabna, afaan Oromoo beekuu qabna, barsiisuu qabna. Waa'ee gadaa beekuu qabna, barsiisuu qabna. Oromoon maal inni miidhamna Oromoo. Kanaaf har'a isa biyyaan ari'eetti dhufnee michoomnee isaa wajjin teenyee akka waan tokko hin taanetti callisnee waan yeroo keenya dabarsinu hin jiru jechaadha. Nama jibbina jechaa miti akka kanaan duratti obboleettiin keenya dubbatte nuyi nama jibbuurraa nama tokko illee hin jibbinu namni diina keenya miti. Garuu mirga keenya eeggachuu qabna. Mirga keenyaaf falmachuu qabna. Isa nutti maxxanee dhufee nu gubbisuu barbaadu immoo ofirraa eeguu qabna. Isa kanadha kan waliin himannee waliin mari'annee tokko taanee waliin dhaabachuu dandeenyu. Kanaaf kanatti hunda keenya akka jabaannu hawwii koosii bal'oo ibsaa galatooma warra irratti fakkii. Kuno akkas jedhee mukoota tasaasee tokko nu waamee. Kuno akkas jedhee mukoota tasaasee tokko nu waamee. Iccitii sitti maa aadaa miidhageessaa waraanni laaftoodhaa qaama kee madeessaa waraanni laaftoodhaa qaama kee madeessaa kanaaf kophaa baatee maaliif hin jiraattu? Waraanni laaftoodhaa qaama kee madeessaa kanaaf kophaa baatee maaliif hin jiraattu? Laaftotti firoomtee hanga bu'aa ooltu heetoon dhagahii atis bar miidhamtee gaattiraan si cinaa fira kee fakkaatee ofii isaa dheeratee si gubbaa dhaabbatee mee akkam gowwoomtee gaattiraan firoomtee mee akkam gowwoomtee gaattiraan firoomtee. Birbirshatti siqee gurratti hasaasee bubbeen akkas jedhee jallinne isa gorse. Birbirshatti siqee gurratti hasaasee bubbeen akkas jedhee jallinne isa gorse. Mukkeen ollaa keetii kanatti argitu waa'ee dheerina keetiif hunduu mataa baatu siquu carsuuf jecha karoora baafatu siquu carsuuf jecha karoora baafatu. Mukkeen warra afanis kophaatti isaan waamee isaan gidduu bahee oduu sobaa himee isaan gidduu bahee oduu sobaa himee. Shirri bubbeen yaadee kun garaa bobeessee odaan akkas jedhee komii qabu ibsee odaan akkas jedhee komii qabu ibsee. Gaattiraa fi heexoo soolee fi ejersi luuqee fi kombolchi soomee fi birbirsi hoomuu fi qilxuun gosuu fi agamsi goojjuudhaa fi laaftoon meessuuf waddeessi adaamii fi harbuu qawwisoof weellansu sila maal taatanii tasanuuf hin ta'u kan bubbeen nu gorsu sila maal taatanii tasanuuf hin ta'u kan bubbeen nu gorsu. The sound is not coming on. I need to copy it to my USB. Tokko ta'uun keenya isaaf rakkinnaadha. Kanaaf nu diiguudhaaf taa'ee mala hidhaa. Kanaaf nu diiguudhaaf taa'ee mala hidhaa. Ilaamee hubadhaa tokko tokkoon qoodee hunda keenya waamee garaagarummaa fakkeessee kan bubbeen nutti hime. Nu diiguudhaaf malee miti barnuuf dhimmame. Nu diiguudhaaf malee miti barnuuf dhimmame.
yoo bubbee dhageenye nuti taane gowwaa gargar baanee afnaa hunduu buunee bowwaa gargar baanee afnaa hunduu buunee bowwaa bara keenya kana shiratu baay'ataa bara keenya kana shiratu baay'ataa diinni fira fakkaatee namatti riqataa dhadhaa nutti hiixataa dhagaa afaan nukaa nu gargar nu qoodee jadduu kenna baa nu gargar nu qoodee jadduu kenna baa. Gowwaan taasisee nu fakkaatee fira bumne gowwaan taasisee nu fakkaatee fira bubbeen gamna ta'ee maaf gargar nu hira lakki haa ilaallu duubatti deebine gargar hin facaanu gorsa bubbeef jenne akka duraa jiraannu harka wal qabanne koottaa gara tokkotti hiiknaa afaan tokko taane bubbeef ergaa dhaabna afaan tokko taane bubbeef ergaa dhaabna. Gorsa odaan gorsee hunduu fudhatanii diinummaa bubbeetis sirritti hubatanii karoora baafatan kinoo akkas jedhanii karoora baafatan kinoo akkas jedhanii. Wallaalaa gorfachuu beekaa gabbifachuu dadhabaa jabeessuu jabaataa tikfachuu garaagarummaa hambisuuf tokkummaa jabeessuu holola diinaa irraa gurra cuqaalannee wal qofatti amannaa wal wajjiin taanee diina qaatessisaa wal wajjiin taanee diina qaanessinaa. Nuti gargar hin baanu waliif seenan qabu nuti gargar hin baanu waliif seenan qabu. Akka tokko taanee bubbeen isaa arguu holola isaa fudhatee nurraa achi haasokku waadaa waliif seenan qabatanii bokku waadaa waliif seenan qabatanii bokku. Tokkummaa mukootaa sirritti hubatee lubbuun tokkummaa mukootaa sirritti hubatee isaan diiguun hafee lubbuudhaaf sodaatee bubbeen fiigee caccabaa baqatee bubbeen fiigee caccabaa baqatee. Ilaa isinis garanaa tokkummaan humnaa koottaa tokko taanaa tokkummaan humnaa koottaa tokko taanaa. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa.